Guutichi maratoonii kumaandar atileet Taammiraat Tolaam olompikii Paaris 2024 irratti maratoonii dhiirotaan injifatee warqee tokkichaa akka haadhaa biyya isaaf argamsiisuun alaabaa Itoophiyaa dirree guddichaa addunyaa irratti akka mirmirfamu taasiseera. Atileetiin gaafa cinqiin oolmaa guddaa biyyaaf oole kanaaf iddoo dhaloota isaa aanaa laltuutti simannaan gootaa taasifameefii jira. Kumaandar atileet Taammiraat Tolaan carraa argatetti fayyadamuun biyya boonse kan jedhan bulchaan aanaa Laltoo Obbo Nugusee Kooruu atileetiin madda dinagdee waan ta'eef hojii investimentii keessatti akkam hirmaatuuf deeggaraa jirraa jedhan. Alaabaa biyya keenyaa Itoophiyaa addabaabaayii addunyaatti kabajaan mirmirsuun isaatiin uummata naannoo akkasumas uummattoota biyya keenyaa maratti kabaja deebisee horee goota har'a nu gidduutti argamu atileet Kumaandar Taammiraat Tolaa waan ta'eef gammachuun keenya dachaa dirriba. Atileet Taammiraat Tolaan hojii investimentii irratti hirmaachuudhaan sochii guddaa magaalaa keenya keessatti magaalaa mi'aawaa keessatti gumaachaa taasisuu jiru qabatamaan hawaasa keessaa bahe nama tajaajilu waan ta'eef maqaa uummata aanaa kanaatiin uummanni galateeffachuun barbaada. Uummanniin keessatti dhaladhee guddadhe haala kanaan bahee jaalalaa fi kabajanaaf qabuun agarsiisuun boru kana caalaa akkan jabaadhee hojjadhu faamileenatti horeera kan jedhe atileet Taammiraat Tolaam dhaloonni lafaa dhufus injifannoo salphaatti hin argamtu waan taateef gufuu isaa mudatu kamuu darbee milkaa'ina boruuf carraaquu qabanii jedhe. Ani guyyaa fiige san akkanatti ofitti hin gammanne dhugaa dubbachuudhaaf kabajamaa waaqayyo sinaa jiraachisu waaqayyo waliin nu haa jiraachisu rabbiin akkanumatti akkuma sinna kabajanii. Karaa aanaatti na fiddan kan kabajamaa aanaan keenyallee akka karaa guddina investimentiitiinis guddina dargaggoota as keessa jiraniinis kara fuulduraa wal qabannee fakkeenyummaa akka taanu abdiin qaba. Dargaggoonni naannoo kanaa akkuma beekamu carraan dargaggoonni fuulduratti ba'anii iddoo guddaa ga'uun ulfaataadha waan ta'eef bu'aa bahii hedduu nama eeggataa bu'aa bahii san keessa bahee. Achi ga'uu kootiif waaqayyo na faana dhaabbatellee galateeffachaati. Isinillee abdii oduun kun amma danda'ameen abdii oduun kutiin kara fuulduraatti akka itti fuuftan isiniin dhaama. Kumaandar atileet Taammiraat Tolaa sagantaa simannaa kanarratti tajaajila lammummaan barattoota maatii harkaa qalleeyyii ta'aniif meeshaalee barnootaa akka guuttataniif dargaggootaaf hidhannoo ispoortii bituuf kan oolu birrii miiliyoona tokko akka arjoomu ibseera. Jiraattonni aanaa. Alaltuu mana barumsaatti ijoollee keessan barsiifattan dargaggoota barsiifattan karaa barumsaatiin harka qalleeyyii ta'an aanaan adda baasee jiruuf amma qarshiin kun danda'uun qarshii 1500 mana barumsaatti bara dhufu seenan kanaaf daftaraa fi yuunifoormii akka bitanan dubbachuu barbaada. Kana qofaa moti. Akkasumas dargaggoota ispoortii adda addaa irratti hirmaatan bulchitoonni aanaa adda isinii baasu isaanis 1500 kan gargaaru ta'uu koon beeksisa. Dargaggoonni simannaa kanarratti hirmaatanis atileet Taammiraat Tolaan nuuf fakkeenya gaarii waan ta'eef nutis xiqqoofneem gootummaa isaam itti fufsiisnaa jedhan. Mana barumsaatti irraa ka'ee hangan ammasaa kana ga'utti fiigichaaf kaayyoo guddaan qabadhe guyyaa isaa irraa ka'ee jechuudha. Akka Taammiraat Tolaa kana ta'uudhaaf. Halkanii guyyaa sammuu kiyya keessatti xinxalaara garuummoo namoonni baay'een fiigichaaf bakka hin qabanii fiigicha kanarratti namoonni baay'een akka nu hordofanii fi namoonni baay'een akka deeggaran abdii guddaan isaa irraa qaba. Sirriitti aanis akka isaatitti hojjedhe galma ga'uun qaba akka isaatitti Oromiyaaf hojjedhe galma ga'uun qaba jechuudha.